Jabaa koo akkamati? Akkamati? Nagaadhani? Jirta? Jirtaa? Baay'ee sitti toleera immoo. Keessaa bu'ii na dubbisi malee. Dhiifama beenu na rifadha. Maal jechuudha jabaa? Bakka deemu qaba urjii. Ana urjiidhaan jabaa. Urjiidha. Yeroonis taa'ee nama eegu jabaanis iddoo duriitti sin eegu. Turree meeqa wal agarree? Guyyaa meeqaffaa takka wal agarree garuu yaadatta? Bilbila nan bilbila nan bilbila kan sadii afur bilbileeti kan kaastu. Amma immoo waan bilbilli kee yoo kufe malee waan kaastu natti fakkaachuu dhiiseera. Haala maatiidha beekama. Ayi maatii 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 jetta gidduu kana. Dur fiigaa dhuftee natti marmarattee nan quftu na dhungattee na hammattee na jala lixxee teessa. Urjii. Suuraa kana ilaali mee cidha isaanii akkaataa isaatti godhatan ijoollee sana beektamanii ijoollee kan. Urjii waa'ee keenya waa'ee si yaadee sin dharree erga wal argine tureera sin jedha waa'ee suuraa namaa natti haasoftaati. Ayi nama dhibuu Maal taate jedheeni. urjii koo maal taate suutan si dhabaa bara. Maal taate sin jaalladhaan ammayyuu hin jijjiiramne. Eessa deemte urjiin koo? Asuman jiraan. Hin jirtu urjiin na waliin hin jirtu. Urjiin na waliin hin jirtu. No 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 urjii koo beekama. Urjii akkas hin turreem nuti. Nama si yaadee eessa turte na jalaa badde jettee waan meeqa gootee wal arginu har'a wal argine na bira teessee bilbila tuttuqta. Ammas wanti jijiirame hin jiru jabaani. Ani ishee duriidha sin jaalladha ammayyuu keessa kooti si dhabuus immoo No barbaadu. no jaalatin jaaladha akkanaan jettu hin barbaadu. Natti agarsiisi jaalalicha. Mee kaamee bilbiluun yoo tokko illee itti deebita bilbila kee. Maal ta'a urjii koo? Mucaan kun amartii inni godhee ilaali. Namichoo bashannanaa deemee bashannana. Amartii jettaadha anatti. Ana amartii siin caalu? Amartii namni walii sii godhu siin caalu? Maal taate harta garuu? Urjii na jaalmeessi suma tokko jedhiitti bilbila kee Maal lafa taatee jabaa sin jaalladha sitti hin jijjiiramne. Kana jaallattu beekaan beeku siin hin jedhu. Dura kana jaallattu beeka jaalala sana natti agarsiisne. Natti hin natti hin teetta amma kanaan dura amma kana booda natti agarsiisne. Mee urjii ko. Suuraan isaanii kan itti bareedu iddoo bashannanaa isaaniitti kaan laalime kan argaa harta? Urjii. Urjii. Maal ta'e jabaa? Urjii kun bilbila kee tokko lafa kaayitee ol jedhi mana ilaalme ija keessa. Jabaa? Namni nama yaada urjiin koo akkasii. Urjiin durii gaafa na yaadduu fiigdee natti maramtee. Maalidha? Maatii. Maal akkas godhu? Taa'imee maayeedha kan bilbilaa. Maaltu sinaasa maalidha? Maatii maatii bukkeetti naa dawwalame. Maarree maatiin kee duruma si bilbilne waan addaa maal qaba? Maaltu naase maa? Dandeebi'aa yeroo biraa wal agarra. Maal? Nagaatti yeroo biraa wal agarra. Shakkii jedhe Oromoon. Ija naa bante nan ilaala kana booda. Ana tasfaayee guyyaa biraa wal agarra. Ija naa bante. Dhas yaadi keessa qalbiin keessa kana waliin jirre beeka. Kabajamaa obboleessa koo nagaan siif haa ta'u. Dhiifama yeroo darbe gaafa naaf bilbilte immoo bilbilli koo chaarjii irra ture amma akka carraatee bakka waayifaan jiru deemeen si barreesse duraan dursa nagaan siif haa ta'u siin jedheera. Kanan sitti immoo akkuma yeroo darbe siif kaasuuf malee kaffaltiin kan mana barnootaa illee natti geera harmeen illee arfaasaan dhufaara qonnis geera. Xaa'oos waan ittiin fuunu hin qabnu waan baay'ee rakkinni koo dachaa dachaa baay'ateera ati immoo akka duraa miti harkas nurra qabaan jirtu waa'ee jireenya keenya irraanfattee jirta obboleessa koo sagalee kana akka dhageesseen deebisii naaf bilbili. Hello. Hello obbo. Naguma. Jira rabba galata akkamati? Dhiifama yeroo darbe naa bilbilte nagarree amma immoo akka carraa bakka firii waayifaayi deemeenii sagalee sii kaa'een ture. Nagaadha mini? Nagaadha. Jirtu liivit sataan fi amma rakkina jira voice naa kenne naa geessan. Maayin harmeen akkasuma mana barumsaa and so on. Jechuun you list only the problem. Moo jechuudha qoy. Akka carraa Jechuun waan addaa maal uumame yeroo darbee yeroo dhiyootti miti waan hundumaa kan hin argan. Isa ammaa ergitee turte ka amma yoo akkuma carraa ta'e kunoo mana been deemaa jira. Roobee roobee ture, kopheen illee narratti ciccite, dhagaan iyyuu miila na rukutee utuun deemaa jiru immoo maallaqa iyyuu boorsaa kee ana fudhatanii turanii. Akka carraa naannoo baankiin jira hudha. Maal jechuudha? Naannoo baankii jechuun. What does it mean? Na dhaggeeffadhu. Nan dhaga'u. Maal seeti? Amma just wanta sanii ta'e waan akkanaa kan oduu akkasii naan hin fedhu beekte. Jireenya mataa kiyyaa jiraachuun barbaada. Jireenya kiyya jiraachuu barbaada. After 2 months nan dhufa. Flight qaba. Already amma wanni guuteera. Asitti eeyyamas guuteera hojii irraati waan ta'eef. Jireenya mataa kiyyaa jiraachuun barbaada. Achitti mucayyoo tokko faana wal bareera. Dhimootiinis baay'ee odeessaa ture, Feesbuukiinis. Tokkuma hin beekta kana. Umurii koo hunda gubeera. Na hojjedhaa isinii gargaarutti kanaaf by the way just kanaan booda rakkina achi jiru hiikuuf yaala ofuma keessatti. Rakkinni akka duriis miti. Anaan baay'ee na rakkisaa jira. Innis kaffaltiin kan mana barumsaa semisteerii xumuruudhaaf jenna. I don't care. Hin kaffaliin hin jira. I don't care. Dantaa keessan sun. Maali obbo, ansi malee maalan qaba ree? Harmeen si malee maal qabdi? Hundi keenya iyyuu sammuu mataa keenyaa fudhannee dhugumneemi. Bakka just think it. Yaaduu sinirra jiraata. Hanga yoomiittan yaaduu hin qabu. Bakka solution barbaadu sirra jiraata. Atis taanaan solution barbaadu si jiraata. Bakka. Maali obbo, an kanan jedhu haa ta'u iyyuudha. Diyaaspooronni kun baay'een isaanii gaggalaa jiru. Maal ati hin hafte mooyi? Maal ta'e suni it is not your issue. Bakka nan dhufa siin malee sirriitti himu. After 2 months, bakka maximum maan baatii 2. Baatii 2 booda nan dhufa. Yeroon dhufu garuu dhimma mataa kiyyaa san dhufa malee hanga ammaatti waan an gochaa ture hundumaa gochuuf hin danda'u. Maaliif toolii yaadaa deemnes bareedaadha ka obbo ati dhufeen fuudhaa mucayyoo bareedduu imoodhaan hin argadhe maal maal jette, kun na gammachiisa. Osoo fuute kun gaariidha. Anuun fuudhiin hin jira, waa'ee fuudhuu mini haa ta'u ka yaaddoon koo baay'eedha rakkinni yoo. Maal jechuudha waa'ee fuudhuu miti jechuun? It is about the next generation. Bakka generation mataa kiyyaa bakka buufachuun qaba waan ta'eef amma kanan sitti himuu barbaadu ani. Maal godhu? Yeroon dhufutti of qopheessi, mucayyoo wal baree hojjechuu wajjin deemnee ilaalla. Just yeroo gabaabaan qaba waan ta'eef wajjiniin ilaalla. Aadaa kiyya, afaan kiyya kan beektu yoo taate yeruma sana waan hunduma jira qofi fixadhee filadhee dhufaan. Ayyee. Kanaaf iyyuu baay'atan kana ta'u just biyya kanatti beektee everything is planned. Tole, haa ta'u, galatoon. Baay baay baay. Obboleessa maal wajjin qabadee abda dareen hiriyoonni koo obbolaa alaa qabda maaloo maaloo naan jedhu naani. Yeroo hunda huccuun uffadhu kana, kopheen kaa'adhu kana. Nama akkamitti wajjin jiraanna? Diyaaspooraa maqaaf immoo dhufa. Maal nyaatoo baay'ee busy taate na dhaga'an jirtu waan isin jechaa jiru. Isimee diyaaspooraa tokko wajjin hafuura ol kutaarra. Maali diyaaspooraa diyaaspooraa itti kolumnaati? Tabba waa'ee. Simannaaf galuu dideeman. Isi gaaf tokko sii gala, amma siin galu. Yoomiyyuu naan galu malee na wanta akkas. Gaafani dhedhe biyya sanaan buutu. Himani ofii kooti gaafa anaan diyaaspooraa ta'a gaaf tokko beektani. Sitti fakkaateetu malee akkasuma. Jabaa anniiste moo akkamitti? Naaf anniisa. Maaloo inni kun inni kun mee narkaa ba'uman qabu, narkaa ba'uun qabu. Sitti fakkaateeti. Oolaa moo wayii tokko moo waaman itti mee naa mana. Maalitti beektati? Oolaa ta'uu isaa maalitti beekta? Feesbuukiidhaan walitti haasa'aatti malee eenyummaa isaa maalitti beektati? Nama akkamitti kee kanan dadhabe, manaasaa makee gorsuma kee kana. Maaf dadhabda? Wuuyi! Gowwummaa isaa maalitti beektata akka inni si jaallatu? Kan jaalala dhugaa siif qabu jabaadha. Jabaa wajjinati waan baay'ee karoorstanii jirtu jireenya keessan fuulduraatti jechuudha. Kanaafiyyuu jabaa wajjinitti fufuu qabda malee maanni ati diyaaspooraa diyaaspooraa itti maanni wanta akkasii qabeenyaadhaan jijjiirtaati jabaa. Na ba'uu fedha maaloo dhiisaa isaa kee kana. Akkasin jedhamu urjii koo. Kun harkaa ba'ennaan hambara naman ta'ula. Kana akka ta'e ta'e akkan ta'e. Qoy mi'aati kan siin galiin jechuudha. Jabaa wajjin jaalala dhugaa keessan kan wal jaallachaa hojii qabeenya yoo ta'es koo wajjin fiduu hin dandeessu siin jabaa. Akka duraaniitti illee na waliin haasa'an jirtu iski na waliin haasa'ime. Bilbila biyya keessaa kanan jibbeeman. Hello. Akkam nagaamu? Nagaama. Surprise. Eenyudha? Tilmaamidha. Tilmaamuu hin dandeenye. Biyya keessaa kan taane shakkii hin qabu. Natti midhiifaman barree. Oh my God, sagalee kanan beektu taanaan. Ani namanuu jee. Amani, amani, amani. Biyya keessan galee naan jedhi kaa. Oh, ani namanuu naan jiru dhugaa. Uffiyee paarkiin jira qilleensa fudhachuu hiriyaa koo wajjin baane. Sitti meen ture kanaan dura naannoo sana. Tole tole. Tole. Maanni urjii koo wanta akkas gammachiisu kun. Ani namanuu ani namanuu ani namanuu. Rakkinni koo hin geeru kana booddee hin gee rakkinni rakkinni. Jabaa maal gochuu fedhi waa'ee akkasii dhiisi waa'ee yaada akkasii dhiisi. Biraan hafan ilaatti rarra'ee ma beektanii wayyaa isaatti rarra'een deemallee malee. Jabaa immoo akkam goota? Isa jaalala dhugaa siif qabu kun akkoo nama biyya bakkeetii dhufe maalitti beektati Isa dhiisiti naa gammachiin dhufe anaaf jedhee dhufe. Waan si gammadu hin qabu waan Nama naan jiru nama naan jiru. Ansii fi Kaayyoon koo jabaan jaalladha. Galma gee kaayyoon koo. Na dhaggeeffadhu meeskii al tokko na dhaggeeffadhu. Simboo na dhiisi na dhiisi simboo. Maa jechuudha na dhaggeeffadhu jabaadha kan jaalala dhugaa siif qabu. Na laali fuula koo sirradheen jira na. Surprise na goote dhugaa dubbachuu. Surprise na godhe. Jiimiin jedhama. Oh, maqaa bareedaa. Simboo jechuun something beautiful jechuudha. Surprise na goote amanuun dadhabe magaafatti naa bilbilte. By the way, baay'ee na ajaa'ibe. Social media irratti kan si argite olitti fi yaa waa waa waa. By the way, rakkina wayii jira malee akkanatti hin baasuu bara yeroo imootiin akkas taphannu. Beektee? Akkam? Akkamati? Akkam? Laayifii homti. Hundumtuu gaariidha. By the way, an akkasitti sin laallee bara. Sineenyeetu sin eegin irra baate. Daboonee sa'aatii 24 I'm so tired. Baay'ee dadhabeen ture beekaa. Transporteeshiniin biyya kanaa baay'ee rakkisaadha. By the way, akkamitti namni jiraata baay'ee rakkisaadha bara. Xiqqoo guddinni jiraatee biyya kana keessatti namoonni akkas akkas transporteeshinii baay'ee rakkisaadha. By the way, doesn't forget. Yaadata waan baay'ee isaa baay'ee rakkisaadha. Baay'ee waan biraa fayyadamuu barbaadani? Please, haa ta'u. Okay, amma dadhabeen jira. Xiqqoo boqochuun irra jiraata waan ta'eef wal agarra yeroo biraa. Sifaan illee wal agarra. Haa. Deemtaa ree? Deemuun qaba. Dhiifama. Obbo. Dhimmi asirraa dana dhufneef waama bareedaa natti fakkaata. Sirriidha. Maal yaadda garuu? Accept waan na gootu sitti fakkaata? Akkan kanaan dura dhageetti waama mucaa bareedduu simboo qabeettii aadaa kan hedduu safuu kan hedduu nama akkasii natti fakkaatti. Mucayyoon immoo dhiisi. Yeroo dheeraaf Feesbuukiitti, Imoo irratti waan baay'ee discuss goone irra beekte. An kanan jedhu mucayyoon takkas amala qabdu Waa'ee simboo qabummaa isheetii osoo hin taane kan akka safuu eeggatte sayyuu durba moo maal jennee maaliin akkamitti argamte? I don't know. Amma culture ani maal seeti? An aadaa kiyya beektu, an afaan kiyya beektu. Beekte? Sanaafi malee dubartiin dhibdeetu miti. Biyya alaa kana immoo biyya ambaa maal seeti? Umurii keenya guutuu ilaalleerra dubartoota. Siin taane jireenya aadaa kee faana, afaan kee faana. Otoo namni fidee dhufe maatii koo faana walii galchuuf baay'ee rakkisaa waan ta'eef. Ani ilaalcha sanaan hin filadhe malee Ani immoo waa yaaddee. Rakkisaadha. Mucayyoon akkas bareeddu kun, mucaan simboo qabeetti akkasii kun, mee armee dhattee, biyya dhattee, akka aramaa kana waa tokko tokko dhattee nama gargaaruu dandeessuudha moo achi biyya hambaa si duukaa deebitee obbo? Maa inni hin kofaltaa? Addaa sitti maal jechuu keeti tokkummaa? Aadaa afaan beekuu qabdii malee aadaa keenya kan durii kan duubatti hafaa sana kan harmeen keenya aarsaa hanga sana itti kaffalanii jireenya maal jiraatan hanga ammaatti sana akka jiraattummaa I don't think. Ani mataan kiyyeen godhu otoo isiin hin dandeessi ta'eyyuu sanatti jireenya sanarra hin hawwuufi. Ani akka suspense gochuuf malee mucayyoon kanaa bara agartee hin bareeddu. Suuraan ishee irratti suuraa irratti baay'ee ajaa'iba mucayyoon beekte. Simboo qabeettii mucayyoo. Wow, ishiidha. Gaartii jechuudha. Waan kaasa takka. Hello. Dhufaa jirtaa? Achuma jira. Gaheen jira. Si eegaa jirra, si eegaa jirra. Haa ta'u. Xiqqoo shakkiin kiyya maal seete? Aadaan keenya garmaleetti nama qaba waan ta'eef keessumaa dubartoonni keenya amma hin beeku garuu dura toon biyyaan bahin dura haalota jiran faana dubartii akkanaa taanaan waan kana na simatti na fudhatti kan jedhu yaaddoo qaba malee kan biraa rakkoo biraan hin jiru. Waan tokko waan rakkoon tokko hin jiru. Maal yoo dhiiste baay'een jiru. Magaalaa kana keessa kan naannaan baay'ee kan bareedan isuma aadaa safuu duudhaa jedhame kanaaf hin sodaadhe malee shamarran guuttee baati. Garuu maalan godha kaa erga Facebookiin imoodhaa walii galtanii haa ta'u. Eenyumaafuu ani amma biyya ambaa kan jirurra sanas ta'e kanas probabilityn gaarummaa ishii hin caaladhee yaada waan ta'eef. Social mediaan kun. Hi. Wow! Nagaadha. Baga nagaan dhufte. Jirta? Akkam? Jirta? Have a seat, please. Asantaa. Akkam? Nagaadha. Yeroo darbee waan baay'ee natti himtee ture. Akkas barumsarrallee ture maal naan jettee ture baay'ee wow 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 wow. Baay'ee tokkuma urjii jechuun isiidha. Urjiin akkuma maqaa isheetii urjiidha. Urjii baay'ee mucaa simboo qabeettiidha. Jaalladheera. Nisuma argeen jaalladhe obbo. Hin jaalatamtudha. Hin jaalatamtudha dhugaa dubbachuuf. Jiimiko, haalli qilleensaa siif ta'e. Haalli qilleensaa atti biraa jira. Guyyaa muraasa waan ta'eef baay'ee baay'ee irraanfadheera. Nu biratti garmalee hin qorraa, qilleensi garmalee jijjiirama waan ta'eef baay'ee ulfaataadha. Dhugi tokkuma. Inni nan dhuga. Kookaanaaf gootaana. Danda'ama. Rakkoon hin jiru. Fedhii keessi hin gaafanne. Saatii eeguu irratti baay'ee jijjiirama guddaatu jira. Biyya akkasitti jijjiirame jechuudha. Baay'ee baay'ee. Xiqqoo ta'ee yeroo odeessanii harmee fi abbayyiin si ajaa'ibaa birra. Yoo sa'aatii tokkotti beellamte namni sa'aa 6tti akkamitti dhufa? Dararsanii. Babal'ateera. Amma yoo akkasuma Teekinooloojiin. ture garuu shamarran kun yeroo baay'ee gaafa beellama bira dhaqanii hin dursu. Dhugaadha. Isa kanatti Is it true? hin beeku. Beellama meeshaa biin hin beekne jalqaba kooti sitti meera. Baay'ee tokkummaan baay'ee joke kana hin jaalata beekte baacoo kana. Xiqqoo xiqqoo ta'ee mataasaa yeroo ijoollee ture. He is funny. Bakka enjoy nu godha mana keessatti baay'ee nu taphachiisa. Wow. Dhuge kaa laaqana hin diddee. Yeroo baay'ee affeerraa ishin jettu tola hin jettu waan ta'eef. Maan? Dhiifamaa kaasa deebi'u. It's okay. Obbo. Maal ture? By the way, amma waa'ee oduu isa kaanii dhiisiiti. Surprise wayii qopheessee jira. Maaliif seete beektaa? Miss gochuun barbaadu. Mucayyoo. Carraa kana miss gochuun barbaadu. Beektaa time hin qabu dhumaa jira waan ta'eef Osoo wanni ati koo dhiistee deemte iyyuu kanaan isin jiru. Maal jedhamu? Achuma akkas godhu biyyaan baadha. Surprise baay'ee jira. Dhiifama immoo. Noore. Dhiifama maatii biraa naa bilbilame. Don't worry, rakkoon hin jiru. Maal nagaadhaami? Nagaadha nagaadha nagummaa mana gaafachuu fedhaniitu. Maatiin kee maatii kooti kanaan booda waan ta'eef by the way wanti jiru yoo jiraate dhiphina kamiyyuu waliin hirmaachuu ni dandeenya. Dhugi. Laaqana diddaniittu hundi keessanuu har'a. Laaqana maaliif didde? Nyaattee dhufte moo? Nyaadhee dhufe. Dhugi ka. Ma akka anu wayime maal Ankooti. Maaltu? Anatu argate keessaa ankooti. Maaleen? Maal jechuudha? Jedhan jedhanii kana keessatti dabaluu jalqabanii. What does it mean? Wayyaa biyya alaatii dhufu keessaa faa doolaariin argamu yeroo dhannan dhagaan ture. Baacaa irtaayi. Lukkuu keessaa faaroo qalan argama faa jedhu. Qaltee argatte as kee argatte? Kana keessaa Asuma keessaa kanatti argatte. dabaluu jalqabanii. Guyyaa irraa amanuun. Obbo, na dhageesse. Osoo haadha keenya ishee joortee achi baadiyyaati mee aramaa aramtu ishee ishee waa tokko hin godhinme yeroo shamarran miidhagina ishee bareedina ishee ilaaltee diamond warqee Waa'ee guyyaa har'aa si amanuu hin balleessi danda'u. silayyuu Amanuu hin danda'u. si balleessi. Please. Maal Please na gochaa deebisi. saree? Utuu waa'ee Na deebisi. Maalan si deebisa as keessaan argadhe. Na deebisi. Nagaamni as keessaan argadhe. Anatas keessaa argate afaan koo keessa. Muusatutti dabalee joo. Herregamoo eenyutu cufash? Uff. Kaayyoon koos hin fashalaa'e fuma. Waa lama keessaa isa dhaban. Jabaa! Jabaa koo! Akkamati? Akkamati? Nagaanani? Jirtaa? Baay'ee sitti toleera immoo. Keessaa bu'ii na dubbisi malee. Maal jechuudha jabaa? Bakkan deemuun qaba urjii. Ana urjiidhaan jabaa. Urjiidha. Yeroonis taa'ee nama eegu jabaanis iddoo duriitti sin eegu. Maal jechuudha jabaa?